Roobeeraa yeroo baay'een siif bilbila yaadatta? Yaa, Roobeeraa kana nan beeka beektaa. Finfinnee gaafan dhufe si bilbilaan ture. Yaa. Amma maatii bira jirtu? Ee, maatii biran jira. Hunduu nagaadha mini. Nagaa isaaniiti. Waaqayyo sinaa eeguu dheeree dhingaa. Interview kee ilaallee baay'ee namatti tola, maatii maan teenye ilaallee baay'ee sitti gammade maatiin keenya. Dantaa sabaaf barcuma irra taa'uu fi barcuma ofiirra immoo tikfachuun gargarisii galee. Ee, sirrii. Uummata keenyaaf. Anyways, dhugaan boru ifa baati gatii ta'eef haguuggiin siyaasa warra namoota warra siyaasaatiin dantaan sabaa haguugame kun ifatti hin ba'a sitti hin fakkaatin. Eeyyee, sirriidha. Akkasii leenca kiyya. Ol gal, ol gal, ol gal. Jiraadha. Jiraadhu leenca kiyya. Naa jabaadhu gaa, uummati kun si eega. Haa ta'u korma sabaa. Ta'a. Abshir, innaa dhuftu naa bilbile, okay? Textuma naa godhe. Ta'a, si bilbila. Ishi leenca kiyya namaatti nagaa naa dhaami. Tole, of eeggadhu immoo baay'ee cimaala. Ishi mootii koo. Tole, nagaan bule. Jiraate. Acee harki nyaatte namaare.